battala tokkotti beeksisa tokko malee akeekkachiisa tokko malee maatii koo wajjiniin bakka itti hafe. Mucaan koo ganama mana keessaa ba'eetu keejii barata mucaa waggaa 7 nyaata isaa hidhatee mana keessaa ba'ee mana barumsaa dhaqee sa'aatii 6tti yeroo inni manatti galuu dhufu manni inni itti galu jiru. Goodaa dhaabbatee boo'a karaarra dhaabatee. Sababa lafatti galuun qabneef namni sollutti darbuu gad darbuus waan hin dandeenyeef guyyaa sana mana koos dhabeen mucaa koos dhabee oolee osoo namni hin jiraanne akka kanattiin dadhabbii waggaa 20 daqiiqaa 10 kan hin caalle keessatti akkas waggaa ta'u. Luba Goobanaa akkuma salphaatti kan nuyi manatti ijaaruu dandeenyu ani waan tokko yaada. Nama 1,000 nama birrii 2,000 isaa ol nuuf kennu argannaan akka salphaatti biyya kana keessa amantoota hedduutu jiru, tajaajiltoota hedduutu jiru, abbootii qabeenyaa, daldaltoota hedduutu jiru. Kanaaf akkuma salphaatti mana itti ijaaruu dandeenya karaa kanatti deemaa jiru. Hamma Waaqayyo isin gargaaree kallattiif kallattiidhaan hamma humna keessanii gargaaruudhaaf akkuma karaa adda addaatti miidiyaa irratti mul'ataa jiru akkaawuntiin namoota nama 3 banamee jirus deeggarsa yoo goone namni hundumtuu iddoo jiru yoo dhufne hojii kana irratti hojjennee gaaf tokko isaa har'aa kadhataan jechoota kanaan gaddaan dhiyaanne kana iddoo seera isaa ta'e yookiis immoo iddoo seera qabeessa ta'e mana bareedaa isaa binnee fi yookaas ijaarree luba keenyatti galchine. Kanaaf namni hundumtuu waamicha amma karaa egeree miidiyaa isinii godhamaa jiru kana dhageessanii gargaarsaaf luba Goobanaa bira akka dhaabattan jaallatanii lubni Goobanaan harka namaa ilaaluudhaaf fedhanii miti yeroo malee wanta itti dhufe kana irraa qolachuu qabna. Kanaaf namoonni miidiyaa kana irratti waamicha kana dhageessan adaraa keessan luba Goobanaa Daggafaa bira dhaabachuudhaan nutumsaa isiniin jira. Nama gargaaruuf nama ta'uun qofti gahaadha. Luba Goobanaadhaaf haa birmannu.